Gaafii number 45 kana I ilaallu. It says let z is equals to minus a plus 2i and w equals to 5 minus bi. B two complex numbers where a and b are real numbers. If z is equals to w, then which one of the following pair of numbers are equal to a and b respectively jedha. Mee hojjennu values of a and b murteessuudha jechuudha. Kun baay'ee salphaadha. Value ab yoo z equals to w ta'e value of a and b barbaaduudha waan ta'eef question number 45 in kuni z is given that z is equals to minus a plus 2i and w is equals to minus 5 minus bi dha jechuudha. Kanatu nu kennamee jira. Yeroo kana maal goona z is equals to w jedhe. Z is equals to w dha. W. So what is z? Z is equals to minus a plus 2i equals to w is equals to 5 minus bi dha. Bi amma a equals to minus a, real part is equals to real part, minus a equals to 5 minus a equals to 5, imaginary part is equals to imaginary part, 2 equals to minus b. Kanaafuu value a keenya multiply by negative, a is equals to minus 5, kanasi multiply by negative, ishee kana negative hin baay'isna, b is equals to negative 2 ta'a jechuudha. Kanaafiyyuu a is negative 5, b is equals to negative 2 dha jechuudha deebiinsaa. Kanaaf respectively jechuun isaa wal duraa duubaanii jechuudha. Wal duraa duubaan. Inni jalqabaa a, inni lammataa b jechuudha. Kanaaf minus 5, minus 2 dha jechuudha deebiin keenya. Kanaaf haa ilaallu minus 5, minus 2 kan qabatee jiru isa kamidha yoo jenne n keenya 5, 2 minus 5, 2 b c 5, minus 2 d minus 5, minus 2 jedha. Kanaafiyyuu deebiin keenya d irra jira jechuudha. The value of a is minus 5, the value of b is minus 2. Kanaafiyyuu respectively a keenya kana b keenya kana jechuudha. Waan dhaggeeffataniif galatooma. Akkaataa kanaatiin real part is equals to real part is equals to real part. Two complex numbers are said to be equal if their real part is equals to real part, imaginary part is equals to imaginary part yoo ta'e complex number lama wal qixa ta'uu jedhama jechuudha. Kanaaf bifa kanaan hojjennaa. Waan dhaggeeffataniif guddaa galatooma. Ulfaadha.